Irraan si odeysaaya. Iyaas ibnu Saclabata. Iyaasii gartee ibnu Saclabaa kanarraa si odeysa badala goone. Alhaarisiyyi haarisitti erkifamaa katee qabiilatan jechuudha. Gama qabiilaadhaati haarisitti erkifamaa katee isa kanarraa si odeysa jedhuuba. Rabbi gartee sirraa jaalatu jedhuuba. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. Ergamaan Allaha qaala ni je'ee jedhuuba. Namni gartee murate haqqa mire muslimin haqa nama muslimaa tokko namni murate gaariidha biyamiinii kakuusaatiin jechuudha. Wallaahi wanni tun tiyyaa jee kakachuudhaan haqa nama muslimaa tokko namni murate. Faqad awjaba Allaahu dhugumatti Allahan raggaasisee jira. Lahun naara jechuun isaaf ibidda raggaasisee jira nama san jechuudha. Jannata gartee isarratti haraam godhee jira. Jannata isarratti haraam godhee jira. Mahmuun alal mustahiil mustahiil lizaalika jechuudha. Yoo waanni kun halaalii ka yaadu taate laal namtichi halaalii kun shari'uma ji'a yoo yaade qadmaata kazaalika yoo akkasumatti namtichi gaa kafre jedhama yakhludu finnaari jechuudha. Ee ibidda akka godhata maal jette? Gurbaan tokko ni jee duuba. وإن كان المقتطع مرمان سن شيء يسير وانت قول له akkasuma yaa ergama Allah ni jee duuba. وإن قضيبا yoo damee min araakin aadii irraa taatellee yoo taate damee aadii irraa taatellee damee timiraa jechuudha. Wanni xiqqoo taatee damuma sanillee yoo kataatu taate akkasuma ji'ee gaariidha. Qadiiban alaanna khabaru kaana almahzuufa وإن اقتطع jechuu yoo khamrullee ta'e dameen gasii takka. Wal araaku shajarun araaka jechuun shajarun ma'ruufun yustaaku bi'awaadi muka tokko ka ilkeen si waaqatan takka bal huwa afdalu maa yustaaku bi waan ittiin si waaqatan keessa isarra caalu jedhamee laalama. Maal jette duuba? Adiyyi gartee ilma Umeyraat irraa si odeysa kanzitti erkifamaa katee Rabbi gartee isarraa jaalatu. Qaala ni jee duuba. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. Nin dhage ergama Allah haalni jeettiin dhagee man istacmalnaahu namni nuti isa shuumne jacalnaahu amiiran ka amiira isa goone isin kanarraa alaa amalin dalagaa takka irratti amiira ka isa goone gaariidha horii zakaa san walitti qabu takkaa boojuullee haa taatu takka tamanaa kanu dhooyfateen mikyaxan milmee takka kanu dhooyse jechuu kanu dhooyfate milmee takka waan hanga milmee takkaaf maa fooqaha waan sana oliitillee gaa kanu dhooyseen ka gaariidha kaana ni tahaa dhooyfatinsa san quluulan kadda'uudha ta'a kadda'u nama nama kaddeessan ta'a. Yaatii bi isaanii dhufa yoomal qiyaamatti guyyaa qiyaamaa wanni inni dhooyfate san gaala yoo ta'es kuma kalee dabarsane shorroo isaatuma fide gaala. Yoo waan xixiqqoo illee ta'e sanuma qabatee dhufaa je. Lafaa kee dhaabbate gara isaatitti. Rajulun aswadu gurbaan gurraachi tokko jedhuuba ansaara irraa katee akkaa waan ilaalee harkuuti gara isaatitti yaa rasuulallah yaa ergama Allahaa je narraa qeebale amalaka dalagaa ta'e hojii ta'e tana shuumte narraa hoo hin danda'an guyyaa qiyaamaa akkasitti duuba wanni xiqqoolleen harka baddee khasaaraa akkasii hin danda'u narraa hoodhu aangoo ta'e deebiseef jee akkam gurbaan qaala wamaa laka maaltu sii ta'e boo maaliif akkana jetta sami'tuka taquulu siin dhage taquulu haalaati jettuun dubbii kana akkana من استعملناه منكم على عمل فكتمنا مخيطا فما فوقه كان غلولا يأتي به يوم القيامة سيجون دقي جرانما قال نجي وانا أقوله الآن ندورك غاخنو أماس تانان نينجا أماس نندو بدانا دورك أكا رسول جوني سن أماس نمانجا ونين دورك أنجرو أما اللي نمانجا دوبا من استعملناه على عمل فليجي بقليل وكثير فما أوتي منه أخذ وما نويانو انتهى جي رسول دبيت فوفي أما استانانا كان نمانجا من استعملناه ونمان نتيسا شومني أمير إساقوني تلقا تكررت جدوبا. Haa dhufu biqaliilihi, waa xiqqoo isaatii fi hedduu isaatiin haa dhufu. Wanni gartee inni kanname egaa isa sanirraa hoggaa fide egaa imaamni laalee kanneef ni fudhata namtichi. Waan irraa dhoorge hundi isa godhame immoo intahaa irraa dhoorgama jee duuba irraa dhoorgama gaasa rakkina tokkollee hin qabu. Muslimtu hadiisa odeeyse. Waan Umar ibn al-Khaxaabi qaala ni jee duuba. Hogguma argame yoomu Khaybara, guyyaa lola Khaybar as garagale nafarun jemmaanni tokko ismu jemmin laa waahida lahu min lafzii jedhe, lafzii isaatirra nafarri kun lafzii isaatirraa mufradan qabu kanuma jiranne akka rajul rijaal jemmaamutti mufradni isaa amma maale rajul hoggaa jennu mufrada, rijaalin dhiirowwan hedduu jechuudha. Mira akka kanaa jammii fi mufradan qabu nafar jennaan tokkichuma kanaa jira, mufradni isaa kana jedhee wanni dubbatan hin jiru. Min ashaabin nabi, sahaabota rasuulaatirraa jemmaanni tokko hogguma guyyaan Khaybar ga'us garagalan ni jedhan, fulaanun shahiidun, ebelu shahiidii jedhate, ebelulleen shahiidii jedhate jedhee oofan dubbii. Marruu hanga dabran takkatti gurbaa tokkorra hanga dhufanii haasawanii dabran takkatti haasawa kanaan ni jedhan duuba. Ebeluun kun shahiidiidha jedhan duuba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Ergaan Allah ni jee duuba. Kallaa, lakki kanan jinaa, inni ra'aytu ani isaan arge, gurbaa kana ibidda keessattin argee jaa bar, gurbaa isin shahiide shahiideettan kana an jahannam keessattin arge. Hasbunallah. Fi burdatin ajlee huccuu takkaatiif huccuu buburree takka ghallahaa taysii dhooyfatee boojuu keessaa fuudhee dhooyfateef jechaan ibidda jahannamitti darbamee gurbaacha keessatti arge. Aw cabaa'atin, takkaa'uu huccuu takka garte abaa takka jechuudha. Huccuu darbatan takka, daboo kana darbatan takka jecha raawii shakkee fi burdatin jeemoo cabaa'atin jee shakkee lafzi lachuu fide. Muslimtu hadiisa odeeyse. Abi Qataada irraa si odeeysa. Alhaaris ibn Ribciyyin, Haaris ilma Ribciyyiit irraa si odeeysa badala. Rabbi sarraa jaalatu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. An Rasuulillah, ergaa Allaati irraa odeeyse. Rasuulli ni dhaabbate, isaan keessa dhaabbate, ummata walakkaa ol kee dhaabbate ni dubbate lahum isaaniif fi sabiilillaahi, jihaada godhuun karaa rabbii keessatti Allaatti amanuun kun afdalul a'maali, irra caalaa dalagaadhaati. Faqaama rajulun, gurbaan tokko gaa lam yusam, maqaan isaatiillee hin dubbatamne, lafaa ol utaale, lafaa ol ka'e ni jee, argama Allaha, mee naa odeeysiin qutiltu yoon ajjeefame, karaa Allah keessatti yoon ajjeefame ni maarama ani narraa diliin tiyya narraa sattaramti, mee naa himii jeen. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Isaan ni jee ergamaan Allaha, eeyyeen gaa sirraa sattaramte yoo ajjeefamte fi sabilillah, karaa rabbii keessatti haala ati obsaa taateen jechuun nama obsa qabu rabbi irratti lakkaawwata haala ati taateen as garagala haala taateen karaa duwweedhaatitti duyda dheefa gala haalan ta'iniin jechuudha. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Ni jee ergamaan Allah, mee akkam jette sameen har'a deebi yaa Rasuulallah je. Ni jee Rasuullee, ara'ayta, mee naa odeessi. Ee rasuulumaani gurbumaa rasuulaatu gurbaadha, mee irra deebi, eeguma deebii kanneefi mee irra deebi gaafii teessan ammaas jeen. Qaala, ni jee gurbaan, ara'ayta, mee naa odeessi, qutiltu yoon ajjeefame fi sabilillah, karaa rabbii keessatti, atukaffaru anni, narraa ni sattaramaa, ni maaramaa diliin tiyya jee duuba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Ni jee ergamaan Allah, eeyyeen sirraa ni sattarama in qutilta yoo ajjeefamte wantu saabirun haala obsaa taateen rabbi irra lakkaawwata haala taateen as gara kana dilat as garagalaa ghayru mudbirin, dheefa duyda gartee galaa haalan ta'iniin jechuudha. Deynii namaa tasirra jirtu yoo taate malee ni seenta jannata. Jibriil alayhi salaamu. Nageenyi isarratti haa jiraatu. Qaala lii dhaalika, dubbii kana naan je'e, illaddiina illaddeenaa tana naatti dee jeemma. Ammumaan tana Jibriil na dhufe illaddeena ji. Naam, in qutilta fi sabilillah wa anta saabirun mutasib muqbilun ghayru mudbirin tukaffar, sirraa sattaramti hin jenneere. Ghayra deenin, deeni namaa malee taan sirraa sattaramte, deeniin namaa sattaramtu een sattaramtu jechuudhaan gaa hanga kana Jibriil ammanatti mee jeen. وعن أبي هريرة أيام، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. إرجان الله نجي، تدرون beeytani من المفلس eenyu mee deegaan namaa dhabaa namaa jechuun beeytani eenyu? قالوا نجان muflisa namaa jechuun nu keessatti من لا درهم, warra dirhama tokkollee hin qabne, qarshii takkallee, nama dirhamni tokko isaaf hin jirre, meeshaan takkallee nama isaaf hin jirre ni jee. Duuba deegaa namaa jechuun min ummati, ummata kiyyarraa deegaa jechuun nama dhufu يوم القيامة, guyyaa qiyaamaatiin keessatti salaataa fi siyaamin, soommanaa fi zakaatin, zakaadhaan nama dhufu ni dhufa. Gaa waggaa dhufu kana haala dhuguma kan arrabsee, gaa arrabaan naamusan qabu kan arrabsee jiruun dhufa, kana zinaan darbatee haala jiruun dhufa. وأكل مال هذا. Horii nama kanaa nyaatee dhufa. وسفك, ni dhangalaasa, دم هذا, dhiiga kanaatis gannaqee dhufa, kanaas ni dhawa. فيعطى. Ni kannama. هذا, inni kun gaariin inni dalage kuni من حسناته. فيعطى, ni kannama. هذا kuni zallamame kun jechu من حسناته, gaarii namticha isa zallamee sanirraa kannama. وهذا. Kagartee kunis gaa kabraa kan ni dhahee dhufe kunis gaarii isaa sanirraa kannama jee. Duuba فإن فنيت, yoo dhumte, حسناته, gaariin isaa san yoo dhumte قبل أن يقضي. يقضى, kafalamuudhaan duratti, ما عليه, wanni isarra jiru san, gaa miidhaa namaatirraa ta'e isarra jirtu san kafalamuudhaan maletti, kafalamuudhaan duratti jechuudha. Yoo gaariin isaa dhumte, قبل يقضى, يقضي jaanne, يقضي fixuudhaan duratti jechuuf deema. قبل يقضى.